Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo haala yeroo ammaa kana birmadummaa biyyaa kabachiisuu biyyi keenya gaggeessaa jirtu ilaalchisee keessumaa damee barnootaatiin sochii taasifamaa jiru ilaalchisee keessummaa istuudiyootti affeerrannee qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya hoogganaa biiroo barnootaa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoodha. Dr. Tolaa Bariisoo waliin turmaata taasisnu nufaana turaatiin hordofaa isiniin jennaa gara keessummaa keenyaatti isin dabarsina. Dr. Baga gara istuudiyoo keenyatti nagaadhaan nu dhuftan isiniin Baga nagaan nu eegdan. Galatoomaa ulfaadhaadha. Yeroo ammaa akkuma beekamu biyyi keenya duulli itti banamee jira. Duula hin barbaanne keessummeessaa jirti. Duulli barnootaa duulli waraanaa gaggeeffame kun immoo keessumaa damee barnootaa irratti hubaatii geessiseera. Dameewwan kanneen keessaa tokko barnootadha. Barnoota irratti gaggeessee jira. Mee miidhaan waraanni kun qabatamaadhaan barumsa irratti fide sirna barnootaa irratti fide maalidha? Egaa waraanni kun kan gaggeeffamaa jiru kaaba Itoophiyaa naannoo Amaaraa fi Affaar keessatti akka ta'e beekama. Haa ta'u malee Oromiyaa keessattis humni badii shanii kan jedhamu rakkoo qaqqabsiisee jira. Kanarraa ka'ee manneen barnootaa barataa akkasumas immoo barsiisota irratti rakkoon ga'ee jira. Mana barumsarraa yoo kaane yeroo ammaa kana manni barumsa 355 hojii baruu barsiisuu kennaan jiranii rakkoo sababa sodaa nageenyaa kanaan jechaadha. Kennaan jiranii mana barumsa 355 kana keessaa manneen barnootaa 22 mana barumsa sadarkaa lammaffaati jechaadha. Manneen barnootaa kana keessatti barataa jiranii 1,158 ol kan jiranii. Akkasumas immoo barsiisonni manneen barnoota kanatti barsiisan 3,600 yeroo ammaa kana hojii baruu barsiisuun ala ta'anii jiru jechaadha. Kana qofa don taane akkuma beekamu qormaanni kutaa 12ffaa seensa dhaabbilee barnoota olaanaa kennamaa ture. Qormaata kennamaa ture kana keessatti sababuma nageenya sodaa nageenyaa kanaatiin barattoonni 21,000 ol qormaata kana hin qoramne jechaadha. Isaan kuni barattoonni baratanii waggaa 12 ta'anii qormaata qopheessanii barnoota olaanaa seenuuf yeroo qormaata qophaa'an kanatti ijoolleen kuni qormaata san qoruun hin danda'amne jechaadha. Kuni sababa rakkoo nageenyaa egaa waraanni akkuma duratti si kaasee gubbarra gaggeeffamu malee asitti warra ergama warra sanii fudhatanii naannoo Oromiyaa kana keessattis rakkoo uumuuf kan jiran humnoonni waan jiraniif miidhaa hanga kana seektara keenya irraan ga'ee jira jechaadha. Egaa miidhaa qaqqabe kana immoo deebisanii ijaaruutu barbaachisaa deebisanii bakkatti deebisuutu barbaachisaa kun immoo amma mootummaattis baasii dabalataa hojii dabalataa ta'a. Kanaafuu wanti karoorfamee jiru jira laata maaltu yaadameera gara fuulduraa kana deebisuuf? Kanaaf fallisaa kan nuti yaadnu bakkee manneen barnootaa miidhaan irra ga'etti iddooleen sun aanaaleen yookiin gandoonni manneen barnootaa keessa jiran sun haalli nageenya isaanii guutummaan guututti to'atamuu yoo danda'e manneen barnootaa diigame san deebisnee sirreessuun nurra jira. Karaa biraatiin immoo barattoota harcaanii hafan san gara mana barumsaatti haalli itti fiduu dandeenyu yeroo barnoota illee yoo darbe akkaataa kompenseeshiniitti geggeessuu dandeenyu mijeessuun nurra jira. Barsiisota hojii barnootaatiin ala ta'an san isaan kanallee hojii barnoota sanitti deebisuun nurra jiraata. Kan qormaataa laalchisee kan barattoota 21,000 olii yoo qoratamin hafee qormaanni bifa lama akka qophaa'u ministeera barumsaa wajjin kan walii galle barattoonni yuunivarsiitii galuun dura kan barattoota boodatti hafanii kun naannoo keenya qofa don taane naannoo Amaaras naannoo Affaaris rakkoo wal fakkaatu waan jiruuf qormaanni lammaffaa qophaa'ee ijoolleen sun akka qoraman in taasifama. Haa ta'uti garee dhiibban saayikooloojii barataa keenya irra ga'e baay'ee olaanaadha. Kanaaf ijoollee san xinsammuun isaanii akka miidhaan deebisnee haalatti qoramaniin mijeessuuf qophii gochaa jirra jechaadha. Egaa kana kan murteessu haalli nageenya gandoota sanii aanaa sanii mirkanaa'uu qaba jechaadha. Humna nageenyaatiin mirkanaa'utu irraa eegama jechaadha. Amma akkuma isin kaasaa jirtanitti dhiibbaa dinagdeedhaan qaqqabsiisu caalaatti waraanni kun rakkoo xiinsammuu isin qaqqabsiisa. Barattoota irra immoo darbee maatii irrattis kanoo bakkatti sirreessuudhaaf kan hojjechuudhaaf wanti miidhaan jiru ammamii kan hojjechuudhaaf wanti yaadame maali? Dhugaadha. Miidhaan amma barataan 1,158 mana barumsaatirra hafe jechuun maatiin barataa sun irraa ba'u saabeen
abbaan haati dhiibban sammuu irra ga'a jechaadha. Barataan kun yoo baratu barataan isaa mana barumsaa yoo hin deemne dhiibban isarra ga'u baay'ee olaanaadha jechaadha. Barsiisaan 3,600 duratti hojiin ala ta'e jennu kuni barsiisaan kun hojiirra oolee yoo deebi'u kun immoo hojiin ala yoo ta'u baay'ee xiinsammuu barsiisaa kanarra ga'e. Barsiisonni miidhamanis hin jiru. Kanaaf kun dhiibban isaa baratarras barsiisarras maatirras ga'a waan ta'eef dhiibban isaa olaanaa waan ta'eef egaa kana akkuma haalli nageenyaa mirkanaa'inii maatirrattis baratarrattis barsiisarrattis dhiibbaa xiinsammuu kana keessaa baasuuf wanti hojjetamu hojiin mariin tokko ogeessanis wanti deeggaramee hojjetu hin jiraata jennee ilaallaa jechaadha. Bulchiinsa TPLF yeroo darbee kuni sirni barnootaa kanarratti dhiibbaa guddaa geessiseera. Qulqullinni barumsaallee sadarkaa isaa akka hin eegne taasiseera. Amma immoo qabatamaadhaan manneetii barnootaa diiguunsaa walitti hidhata hojiinni kanaan dura hojjechaa ture. Mee san akkamiin ibsitu isin akka hooggansa damee kanaatitti? Egaa dhugaadha. Amma biyya tokko diiguu fi sirna barnoota isaa diiguutu salphata jedhamee kan amanamu jechaadha. Barnoonni barataa keenyaaf nuti kenninu wanti isaan barachuu malan barumsa beekumsa qofaa miti. Beekumsa qofa ta'uun irra hin jiraatu. Ogummas qabaachuu qaba. Akkasumaanis immoo yaada xiinsammuu barataa jijjiiruu kana sirna barnootaa san keessatti jiraatutu irraa eegama. Kanaan alatti barataan hawaasa keessatti haalli ittiin waan mana barumsaa san shaakalisan baratisan hawaasa keessatti akkaataan ittiin shaakalu hojjetu wanni sun jiraachuutu irra jiraata. Amma keessa deebinee yoo ilaallu sirni barnootaa keenya rakkoo akka qabu sirriitti ilaallee wanta san faluuf hojjetamaa jira. Kanarra darbee immoo manneen barnootaa diiguun kallattiinis haa ta'u al-kallattiin rakkoon gahaa ture keessumattuu yeroon jijjiirran geggeeffamaa jiru. Barattoonni keenya, barsiisonni keenya, dargaggoonni qeerroowwan Oromoo harka ol qabanii odoon sodaatin barataanis irsaas iskiriptoo qabatee snaayiparii rukutamaa akka turan hin beekama. Sana booda immoo jijjiiramni dhufe gaafa jedhamu shirri wayyaanee kun baay'ee siyaasni isaanii baay'ee rakkisaa waan tureefi ummata Oromoo miliyoona 1 ta'anii Sumaalee naannoo Sumaaleef Oromoo walitti buusuudhaan isaan fidanii akka gannaqan hin beekna. Hawaasa san jala barataa hedduu ture. Manneen hedduun Harargee lamaan keessatti naannoo Baaleetitti manneen baay'een akka diigaman yaadannoo keenya yeroo dhiyooti. Akkasumas immoo naannoo Booranaaf Sumaalee akkasuma walitti buusu. Egaa Oromiyaan Sumaaleen baay'ee waldaangeessa. Kana achirrattis manneen barnootaa diigaman salphaan turre. Beenishanguliif immoo uummata keenya lixaa jiran walitti buusuudhaan uummanni 240 buqqa'ee achi keessas barataan manneen barnoota hedduun akka diigamu quba qabna. Gara kibbaatiin immoo uummata Gujii fi Geediyoo walitti buusuudhaan akkasuma uummanni baay'een buqqa'ee waan san dandamannee manneen barnootaa ijaarree barataa san deebisnee maatii uummata ammasiisan immoo tasgabbeessinee gaafa deemnu har'as immoo Oromiyaa keessatti humna TPLF kan deeggaru shanee kan jennu kun dhufee rakkoo wal fakkaatu manneen barnoota duratti ibsisan rakkoon kun ga'uun isaa baay'ee waan nama gaddisiisudha. Egaa waa hundaafuu kana keessa baanee dandamannee hojjechuuf jireenya qabsoo waan ta'eef kana keessa baanee dandamachuuf hojjechuuf ammallee xaraa jirra jechaadha. Egaa amma waa'ee hojii duula birmadummaa biyyaa kabachiisuu kanaan wal qabatee gama dhaabbilee hooggansa manneetii barnootaa ministeeraan isaa ta'uu waajjiraalee naannootiin hojiin ijoolleen barattootaa hojii tola ooltummaa irratti akka isaan bobba'an hojii birmadummaa biyyaa kabachiisuu kana biyya keessa taa'anii akka deeggaran taasifamee jira. Naannoo Oromiyaatti maaltu hojjetamaa jira sana sirriitti. Egaa dursee barataan gara dirree waraanaa deeme jedhanii miidiyaan biyya alaa kun hafarsaa jira. Barataan gara dirree misoomaatti kan deeme. Dirree misoomas dirree waraana tokkooti jechaadha. Barataan rasaasa qabatee dhukaasaan jiru haamtuu qabateet midhaan haama jechaadha. Harka isaa fayyadameet midhaan guuraa. Kanaafuu isaan barataan keenya probably amma miidiyaaleen biyya alaa kuni rakkoon biyya keenya kanarratti gaggeeffamaa jiru. Rakkoo biyya keessaa qofaa miti. Rakkoo humni biyya alaas harka keessa naqatee biyyi kun
akka uf dandeessee hin jiraanne ifaajjii taasifamu akka ta'e hubannee nu banna. Nu garuu barataan keenya gara duulatti humna waraanaa deema kan jedhamu ta'e jedhamee barataan manneen barnootaa keessaa yookiin duula kanarraa akka of qusan. Duulli kun immoo duula midhaan sassaabuuti. Midhaan sassaabuun kun immoo amma bifa duulatiin haa gaggeeffamu malee seenaa biyya kanaa keessatti barataan yeroo hundaa duulat ture. Barataan duulee waan hawaasaaf ta'u hojjechaa ture, hojii tajaajila lammummaa hojjechaa ture jechaadha. Yeroo sirna Haayila Sillaasees haa ta'u, yeroo Dargis haa ta'u barataan deemaa ture. Yeroo amma jiru kana keessallee midhaan yoo ga'u barataan bifa duulatiin hin ta'in malee heeyyama gaafatanii manneen barnootaa yeroo muraasa cufamanii maatii isaanii gargaaraa akka turan waanuma barame jechaadha. Kan ammaa kun adda kan isa taasisu biyya keenya irratti weerarri gaggeeffamaa jira. Weerara gaggeeffamaa jiru kan ammoo biyyi akka biyyaatitti tumsa gochaa jira. Kana keessatti seektarri barnootaa maaliin haa hirmaatu kan jedhu ministeerri barumsaa hooggansi olaananii fi akkasumas immoo nuti warri biiroo barnootaa naannolee hooggannu walgeenyiin mari'anne. Seektara barnootaa kana yoo fudhanne hawaasni biyya kana harki tokko afuraffaan mana barumsaa keessa jira. Kanaafuu nuti biyyi keenya biyyi kun diigamuu qaba. Biyya kana diiguu fi waan hundaa hin goona jedhaniiti kan dubbatan humni juntaa kun jechaadha. Kanaaf kana namni hunduu gurraa qaba waan ta'eef nuti maal goona akka seektara barnootaatti maal goona. Biyyi hoo diigame homaa eega diigame booda wanni kaasnu hin jiru. Kan Liibiyaa fudhachuu dandeenya. Biyya akka Sooriyaa kana fudhachuu dandeenya. Gamni namarraa baraa jedhama. Gowwaan ofirraa baraa jedhama. Nuti amma biyya diigame san irraa barree biyya keenya baraaruu waan tokko malee eega diigamne booda barree biyya kana deebisnee ijaaruuf xaaruun barbaachisaan ta'u. Biyyi kun immoo kan ijaaramuuf barattoota mana barumsa keessa jiranii kanaaf barsiisota kanaaf saba hundaaf nama as jiru kanaaf waan ta'eef biyyi irratti diigamurra jedhamee kana waan hubataniif duula deemamu. Duulli kun immoo midhaan maatii milishaa adda dureen midhaan maatii milishaa sassaabuudhaan milishaan sun lubbuu nu kaffalaa jira. Biyya kana baraaruuf biyya akka hin diigamne lubbuu kaffalaa jira. Kanaaf midhaan maatii sanii sassaabuu jechaan tokkoffaa milishaa sanaaf hamileedha. Lammaffaa maatii milishaatiif hamileedha. Sadaffaa immoo diinagdeellee hin deeggara. Midhaan ga'e kun akka hin qisaasuuf gochuun kana deeggara. Karaa biraatiin immoo yoo laallee barattoonni keenya hawaasa keessa deemanii hojjechuun isaanii bifa humnaatiin waan kana hojjetanii gumaachuun isaanii seenaa keessatti illee yeroon kun darbee amma barattoonni duraan darban namoonni duula adda addaa keessatti hirmaatan nuu kaasu waan akkanaa hojjennee jirra. Yeroo umrii keenya biyya keenyaaf waan akkanaa gumaachinee jirra. Ummata barsiifnee jirra. Yookiin immoo riqaa akkanaa ijaarre yookiin mana akkanatti mana qonnaan bulaaf ijaarre yookiin midhaan yeroo akkanaa guurree jedhanii kaasu. Ijoollee kanaafis akka seenaa tokkotti ta'a. Hawaasa keessattis hojii gumaachuu ta'a. Kanaaf duulli kuni akka warri biraa jedhu qawwee qabatanii kan deemanii miti. Itoophiyaan humna isiif taatu humna gahaa qabdi. Sababni barataa mana barumsa keessaa fuunee gara duulaa geessinuuf hin jiru. Kana hin beeku ta'e jedhaniitum ulula shira siyaasa isaanii miidiyaa alaatti noo dubbatamee dhagama kara jedhuuf kan deemu waan ta'eef kanaaf immoo kun soba akka ta'e qabatamaan ijoolleen midhaanoo sassaaban ilaallee jirra. Maatiinis immoo maatiin sassaabameef yoo gammadu ilaalaa jirra. Barataanis immoo waan kanatti hirmaachuusaa haalli itti gammadee hin jira. Kanaafis immoo barataan amma bakka hundatti midhaan ga'e jechaa miti. Bakka bakkatti amma yeroo kana yeroo midhaan sassaabamu jira. Bakka bakkatti fakkeenyaaf midhaan sassaabamee Arsii lixaa fudhatte amma kombaayinariin haamama midhaan wanti sassaabamu hin jiru. Achitti immoo dhiiga kennu waan qabaniin raayyaa gargaaruudhaan kan haala qabatama godinaatiin raawwatama. Bakka tokkotti immoo midhaan reefuu hin googne. Kanaafuu haala qabatama isaaniitiin kan hojjetamu ta'a. Midhaan sassaabuu ta'uu danda'a. Bakka bakkatti immoo azaabaa kana walitti qabanii gubuun naannoo qulqulleessuun ta'uu danda'a. Bakka bakkatti immoo huccuu qaban yoo qaban kennanii tirfii yoo qabaatan kennanii namoota buqqaaniif kennuu ta'uu danda'a. Bakka bakkatti immoo dhiiga gumaachuu waan ta'uu danda'a. Waliigala barattoonni biyya isaanii keessatti waan tokko akka hubatan akka yaadan hojii taasifamu malee akka jarri jedhamu kana akka miidiyaan biyya alaa ololu kana dargaggeessa kana mana barumsaatti fuunee dirree waraanatti erguuf akka hin taane beekamuu qaba jechaadha. Egaa akkuma isin kaastan ijoolleen kun
hawaasa keessatti hirmaannaa godhatanii jalqabamee jira hojichi gizee isaanii xaafii fa'aa haamamee hidhamee fuudhanii garbuu kaasanii mul'ataayyuu kanuma wal qabee immoo akka ololaatti akka jarri hin fayyadamnee fi barumsi isaanii yeroo kan addaan kutan immoo gara fuulduraatti akka kompalseet ta'u kaa'ameermee wayii sanaas waa xiqqoo ishee odeeffannoo dabalataa honnee. Egaa barattoonni kuni guyyaa barnootaa guyyaa 5 kan hojii kanarratti hirmaatanii barattoota qofa odoo hin taane barsiisonni isaaniillee wajjin yoo hirmaatan argitanii jirtu. Kanaaf barsiisonni isaaniillee kana hin hubatu. Barattoonni sin hubatu guyyaa 5 barnootaa darbe kana yeroo ta'anu keessatti haala kamiin barnoota san bakka buusuu fi dandeenya kan jennu kun mari'atamee itti galamee waan ta'eef barataan keenya guyyaan barnootaa guyyaa 5 dabarsanii uummata gargaaran hawaasa isaanii gargaaran maatii milishaa gargaaran kun milishaa lubbuu isaa dabarsee nu jiraachisuuf gochaa jiru. Kanaaf immoo yeroo barnoota isaanii immoo akka bakka buusaa walii galamee itti seename waan ta'eef kuni akka rakkootitti ilaalamu jechaadha. Amma duula gaggeeffame kana keessaa tokko wanti biyya keessatti mul'ate maali? Gareen sun illee gaafa waraana nutti banu nu diiguuf ture Itoophiyaa bittinneessuuf ture. Garuu Itoophiyaa tokko godhe. Isinis damee barnootaatiin amma keessumaa ijoolleen akkuma isinuu sila kaastanii humni cimaan gara caalu lakkoofsaan baay'atee manneetii barnootaa keessatti argama waan ta'eef miira tokkummaa kana birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaan boodas akka itti fufuu fi wanti yaadamee jira wanti hojjetamuudhaaf itti deemamuu malu. Egaa wanti kun akkaataan seenaan biyya kanaatti barraa ture fi itti hubatamaa ture rakkoo guddaa qaba. Ijaarsi biyya kanas waan xumuramee miti. Biyyi kun akkam ta'uu qaba. Biyya amma laalchi garaagaraa biyya kana keessa hin jira. Waliigalteen tokko tokkos hin jiru. Alaabaan kun akkam ta'uu qaba. Sirni biyya kanaa maal ta'uu qaba. Heerri mootummaa maal ta'uu qaba. Tokko tokko biyya kana biyya ilaalcha tokkummaatiin qofa tokkummaa sabdaneessummaan keessummeessine ilaalchi akkasillee hin jira. Haa ta'u malee nuti kan yaadaa jirru kan barsiisaa jirru tokkummaa sabdaneessati kan mirga sabaaf lammii kabaje san jechuu keenya kan isa dubbannu. Kanarratti bu'uura marii barbaada. Marii hayyootaa wal mormuu, walii galuu, wal amansiisuu gaafata. Kuni qawwee qabattee odoo hin taane teessee mari'attee waan irra gahamuu qabu. Barattoota keenyas nu kan barsiisnu akkaataan adeemsi sirna rakkoo biyya kanaa keessatti ijaarsi keenyumattuu akka Oromootti olaallee dhugaa dubbachuuf taanaan Oromoonni tokko tokko hayyoonni tokko tokko biyya Itoophiyaa kana keessa alaaf godhanii ilaalu. Itoophiyaan akka hacuuccaa irraan geessetti ilaalu. Haa ta'u malee dhugaan jiru yoo laallee lola Adwaa fudhannu biyya kana ijaaruu keessatti gaheen Oromoo qabu gahee leencati jennee fudhachuu dandeenya jechaadha. Itoophiyaa kan eenyu fuudheef nuti Itoophiyaa kan nu ijaarre dhiiga keenya sabaaf lammii biraa wajjin kan ijaarre waan ta'eef kanaafuu biyyi kun diigamuuf gaafa dhufu biyya kanatti ibidda qabuuf yoo dhufamu biyya nuti abbootiin keenya akaakayyuuwwan keenya ababayyoon keenya lafee isaaniitiin ijaaranii yeroo baay'ee akka seenatitti kan ka'u waraana Adwaa keessatti geggeeffame jira irraa 12 keessaa 9 Oromoo akka ta'e kan himamu. Kana kan ambaa goonee kaasuun sirrii miti jechaadha. Kana seenaa kana sirreessinee ijoollee keenya barsiisnee biyya keenya kana immoo akka tiksan har'allee yoo fudhannee dirruma waraanaa jiru kanatti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed eeguma isaanii humna raayyaa kana hoogganuu jalqabanii injifannoon kan dhufaa jiru. Kuni gootummaa keenya. Kuni gootummaa keenya kan kaleessa irra dhufnu biyyi kun keenya. Biyyi kun yoo miidhamee hawaasni guddaan sabni guddaan jiru saba keenya wajjin miidhamna. Kanaaf kan nu baasu biyya kana biyyi kun keenya balaa irratti dhufe qolachuu qabna. Ijoollee keenya kana barsiisuu qabna. Uf cinaa uf cineebsuun hin jiraatu. Waan faayidaa uummata kanaaf ta'u laaluun obboleessummaa biyya obboleessummaa irratti kabaja obboleessummaa irratti hundaa'e sirna federaalizii dhugaa irratti hundaa'e kan naannoo keenyatti bulchinu kan biyya kana waliin itti bulchinu biyya akkasii ijaaruu barbaanna waan ta'eef kanuma barataa keenyas barsiisaa cimsaa kan deemnu ta'a jechaadha. Amma duula gidduu kana manni barnootaa ministeera barnootaatiin torbee tokkoo fi deeggarsa biyya keessaa taasifame kuni hirmaannaa maatiitiin alan ta'u. Wanti kun immoo kanaan dura biyya keenya keessatti ta'een beeku waan yeroo dheeraa turedha kaasaa turre. Hirmaannaan hawaasi maatiin ijoollee isaa kanatti hirmaachisuudhaan barsiistonnoo hojii isaanii jireenya isaanii dhiisanii barattoota faana ta'uudhaan hojjettoonni waajjiraalee manneetii barnootaa keessa hirmaannaa keessaa qabu. Akkamiin ilaaltan iyyuu kana tumsi waliigalaa mul'achaa jiru kana. Kan barsiisota irraa yoo sii ka'e barsiisota hojjettoota irraa
seektara barnootaa kana keessatti yoon kaasee kan Oromiyaa walitti ida'ee lakkoofsaan qabanne malee kan godina lama akka fakkeenyaatti waan ajaa'ibsiisu tokko kan kaasuu danda'u. Fakkeenyaaf godinni Booranaa aanaaleen muraasni rakkoon hongee qunnamee ture, rakkoo keessa akka jiru gargaaramaa akka ture hin beekna. Kuni odumaa jiru seektarri barnootaa qofti raayyaa ittisa biyyaa deeggaruuf raayyaa ittisa biyyaa aarsaa nuu kaffalu kanaaf gumaachi isaan godhan miliyoona 27 oli. Seektarri barnootaa godina tokko qofti. Kun barsiisotaaf hojjettootarra mariisifanii biyyi kun keenya jedhanii itti amananii kan godhanidha. Baalee Bahaa fudhannee Baalee Bahaa godina haaraadha. Baalee Bahaas akkasuma godina aanaalee muraasa keessa rakkoon hongeen jira. Kuni oduma jiru Baalee Bahaa qofti seektarri barnootaa miliyoona 25 ol kan gumaachan. Godinaaleen biraa nageenya qaban akkasumas kan Oromiyaa odoo kan walitti qabee daataa siimee baay'ee kan tilmaamtu ol. Kun namni mindaa isaatirraa haala qaala'insa yeroo ammaa jiru kanarra dabarsee biyya kiyyatu naa caala jedhee gumaachi inni godhe kuni kan sitti argisiisu hangam namni jaalala biyya isaatiif akka qabu ifatti kan argisiisudha. Inni lammaffaan barattoota. Barattoonni kuni kanaan dura manneen barnootaa burqaa jeequmsaati kan turan. Burqaa jeequmsaa turanii barattoonni keenya yeroo jijjiiramni barbaachisu odoon sodaatiin snaayiparii dura dhaabbatanii iskiriptoo isaanii qabatanii kufanii jiru. Har'a garuu barattoonni sun wanni nu dura jiru kun abdii qabna sirni gaariin ijaaramaa jira bifa jedhuun duulaa jiru. Barumsa isaanii hordofataa jiru. Amma immoo duula midhaanii milishaa hasassaabnu gaaf jennu gammachuun fudhatan. Inumaayyuu barattoonni kutaa 5 amma 8 illee gaafii kaasaa turan. Barattoonni kun xixiqqoo waan ta'aniif lakkii isin deemuun isin irra hin jiraatu jennee dhoowwine. Kanaaf barataa sadarkaa lammaffaa qofa bobbaasne fe'ii gaarii jira. Kun immoo waan duula al tokko qofa odoon taane fuula duras barataan waan biyya isaatti tolu keessatti akka hirmaatu ammumaayyuu waan irraa barannes waan ta'eef barataan ba'aa hawaasa keessatti waan tajaajila hawaasa hojjechuu akka qabu kana barsiisuun gatii qaba. Egaa barataa kana duuba barataan kun yoo deemu fakkeenyaaf haamtuu qabatee deema meeshaa ittiin hojjetu qabatee deema kana maatirraa fuudha. Maatiinis barataan waan kana hojjetu gammachuu qaba dhugaa dubbachuuf. Barataan isaanii waan ogummaa tokko hojjechaa hawaasa tajaajilan maatii yoo tajaajilan fe'ii qaba waan ta'eef kanaafis maatiinis barataanis barsiisanis ogeessi barnootatis waliigala humni seektara barnootaa wanti amma sochii biyya kana duula gara biraatiin geggeeffamu namni lubbuu kennu isaan asitti immoo kan geggeessaa jiran akka dinqisiifannaatti kan irraayis barannee waan biraas fuula duraa yaada hojjechaa deemu ta'a jechuudha. Hojii adda waraanaatti duuluudhaan qixa ilaalamuu danda'a barattootaaf garbachuuf taanaan itti hojjetamu kana hawaasis tumsa isaatti fufee tokkummaan kunis cimee itti fufee barattoonni immoo kanaan booda immoo barumsa isaanii irratti cimanii itti fufanii bu'aa gaarii akka argamsiisaniif dhaamsa walii galaa isin dabarsitan. Barataan akkuma duratti kaasnee naannoo isaa qulqulleessu ta'uu danda'a, dhiiga gumaachuun ta'uu danda'a, huccuu tirfii yoo qabaate kennuun ta'uu danda'a, hojii san haala qabatama, biqiltuu kunuunsuun ta'uu danda'a. Bara darbee amma biqiltuu baay'ee dhaabbate manneen barnootaa keessatti naannoo irratti jechaadha. Biqiltuu kana kunuunsuun ta'uu danda'a. Haala qabatama sanaan hojjechuun barbaachisaadha. Dareen kan qisaasame sun bakka bu'uu qaba. Barsiisaan bakka buusuu qaba. Barataanis kana kompenseet gochuuf dafee dubbisuu qaba. Dhuma irratti kan kaasuu danda'u kuni aadaa ta'uu qaba. Amma waan duulli jiruuf duullee odoon taane yeroo biraatis barataan yeroo barumsatillee odoon kutin fakkeenyaaf guyyaa lamaan tokko sadeen tokko hojii hawaasa tajaajila hawaasummaatiif ta'u baruun hawaasa keessa deemanii waan tokko yaadanii hojjechuun barbaachisaa akka ta'e kaasuun barbaada. Yeroo qabdan sanarraa qooddanii istuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffilee nuyi isinii kaasnee fi daawwattoota keenyaaf deebii nuu laattanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatoomna isinii jechuu barbaada Dooktar. Daawwattoota keenya Dooktar Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnootaa mootummaa naannoo Oromiyaa istuudiyoo keenyatti affeerree turmaanni yeroo gabaabaa isaan faana taasisnee kanumaan xumuramee jira. Isinis nu faana taatanii waan nu hordoftanii fi hedduu galatoomaa isiniin jenna nagaadhaan nu tura.